Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Maasha Allah, ilmaan xixiqqaa sun dura Rabbi nu haa godhu. Ijoollee bakka geessu Rabbi haa godhu. Ilmaan akka Aishaa Rabbi haa godhu. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وصلى الله على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان في الله المجتمعين في هذه الحفلة المباركة، أحييكم أولا بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Eega insha Allah eega salaamtaati dura, bakki har'aa walitti dhufneef tun, wanni walitti dhufneefi eebii yookaan haflaa qur'aanaa iddoo Caaltuu Markazu Salaam asin walitti dhufnee qur'aana Rabbii ilmaan keenyaa dhaggeeffachuun tunuu ni'maa takka. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Alhamdulillah jedhame. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala "La in shakartum la aziidannakum". Ni'maa tana yoo alhamdulillah jette biraa namaa dabalata. Tanaaf durarratti abbaa markaza kanaa, abbaa Markazu Salaam, sheekhaa keenya Sheekh Yusuf, umrii Rabbi haa dheeressu. Allah amiin jaa. Waan sheekha keessanii yogguu kana tana amiiniin ammanuma. Umrii Rabbi nu haa dheeressu. Nu keessa Rabbi haa tursiisu. Sababaa leffaatii yookaan juhdii isaan godhaniini markazni kun yeroo hunda kanatti ahlii qur'aanaa eeybisee baasu jira. Kanaaf namni qur'aanaan dhaabbate Rabbii guddaa irraa galata guddaa qaba. Akkasuma nama biraa illee galata qaba. Ummanni keenya yeroo diin hin beeyneewu, diin kana ilmaan kabiirii oguu barsiise, raada qur'aanaa, dibicha qur'aanaa jedhanii sheekan beeyne lafa muranii fi intalaa kannanii fi qubsiisan. Akkasuma haawwan keenya kabajaa qur'aanaa dur gaafa namni bakka shidaa dhabetti faltii faa shidatu, mana qur'aanni jirutti faltiin aarsinaa jedhanii kabajaa qur'aanaa, qur'aana manni jirutti faltii dikeen aarsan, kabajaa qur'aanaa eegu. Kanaaf ummata keenya ilmaan kun mee makluunii xixiqqaan sun siiraa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilmaan Nabi Muhammad, haaskaa Nabii keenya, bakka inni itti dhalate, waan inni hojjete hunda afaan Arabaatiin asiin ijoollee xixiqqoon gurguddoota tana yoo gaafatte man beeku. Gaaf tokko intalti guddoo ilmaan horu jirti. Nabii fi rasuulinii fi Muhammad maal walii ta'an jee namni sheekaa gaafannaan, taan obboleeyyanii, taan ilma adeeroo, taan akaakoo ta'aaf jedhe. Gurguddoon sun xixiqqoon tun ammoo hono akkanatti takka takkatti addaniif. Maaliif ilmaan islaamaa akkuma sheekna keenya Sheekh Hassan Reefu jee, namni keessaa'uu sabiyyi ijoollee xixiqqoo tana dhahaan irran taa'u ol guddan, yoo diiniin aqiidaan guddisanis aqiidumaan guddan, yoo waan biriin guddisanis akkasuma taate. Ilmaan haati sirbaa laaqana goota, ilmaan haati sirba qara'aa boontuu tiyya boonaa kiyya jechaa waa daleeytuus mee alumattu laalaa sirbuma qara'aa Aadamaarunii fi Halloo Daawwee kanuma qara'a. Ilmaan haati qur'aana hoggunii fi waa daleeytullee zikrii gootu, qur'aana gootuus wanni isaan qara'an qur'aana. Haati keessaa'uu bakka tanatti gaheen haadhaa, gaheen shamarran islaamaa ilmaan irratti abbaa manaatirra isinii jaba waan takkitti.